Akka biratti mana araba ta'e gartee dhageesse. Garree wanni siin jettee itti na cabsatte haanis maarii biyyaa haa masruufa fi jirraa waan hin kaajjattee naan jette. Sadii waan maarii sibbisi isa bira du'a. Yaa bulees ummaan tana barqaama dubbii sagantaa sana dubbannee fi nama uleeta kanas keessa dhaabuun isin barbaachisu jedhanii isa lachuu mana raabbata. Isa lachuu. Eessatti? Ayi nama deemu. Deemu deemu ta'a. Deemu mana biyya. Deemu. Deemu. Maa hin deemu? Deemu. Asitti deemu mana biyya. Ni fayyita obboleessa biyyaa ni walitti. Faaraa faaraa. Aanee fi gaatiin aanee waliin fayyanii jiranii ni beekta. Khalaas gaama tolaa fi aaneetu hafee gadaanis gad dhiibnaa gadi hin dhiibnu irratti wal qabanii san irratti qaama jawwaalallee kan nuuf didee waan harkaa qabuuf jecha kana gaammamee isin gaa lafatti illee haasofne waan hafe gaa mee isin beeksifnaa anneeti gaa gama keessan dhufne isinis gaa nuun ifatinaa. Mutakabbala isinin jenna gaanu danda'a du'aa wajjin nufaan dhaabbadhaa asirratti gaama mee gad dhiibnaa dhumame gaama akka daawwattoonni irra guddaan jiruunis gad dhiisaa rabbii gaafataadha jaanii waan gad dhiisu yaa nuufu tolaan waa tolan walillee qabu nuti tolan moo wallaafi tolootummaa silaa bilaashumatti walii wali jirrate akkasitti inshaallah gad dhiisuuf yaala gadaa fi aaneen wal mufatanii turanii edda amma gaa isaanillee haasofne hin kennu nurra jiran ammallee inni gaddiisaa jaaneen inni gadi hin dhiisnu jaa meegaa kanuma walumaan ilaallu taagaa sagantaan gaa aanee salaamata jiin daawwatu. Asalaamaaleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashama harka fuunee akka jirtan kaasaniif fayyaadha. Akkuma viidiyoo duratti viidiyoo tokko isiniif marrii jirra jaala muuziqaa kan jirutti achirra dheedanii daawwachuu ni dandeessanii garuu akka nama tokkotti jechuudha namoonni walitti isin aarsaa ishii haateessu erga mijaa galkisaatti eegu haati ilmaanii haati ijoolleedha ijoollee wajjin ijoollee dhiibtee illee deemuun hedduu ulfaata. Kanaaf wajjin ishiin haateessu walitti isin aarsaa jette wanni jee ture. Akkasumatti gochaaleen gochoota Abiraayim hedduu akkasumas isin jaa innilleen iyyuu tabiraafa sana jechuudha mashaqaan deemtuun wal gubbarraan deemaa jirti. Inni tabiraafa sana kanaaf asitti nu biratti argamuun hedduu isaaf ni ijoollee waan bira jiraachuu kanaaf inni bilbilaanis nu biratti dawwalee waan taa'amuu qabu hunda himee jira akkasitti silaa namallee iddoo daballee wanni boonaa jeetii yaade duraanii kalaas isaan nu biraan kuttuu jennee nagoon ifra qo'atee ammoo jira keenya bakka kanatti maal jedhan waa hedduu jira waa hundaa'u viidiyoo marree isin garsiisuun hedduu ulfaata. Kanarratti giseen jiru Minggu tanah ini gue kisah rahasia ya. Ammas booda biqilaa gosa jiraatu deemu akka isaan deemu jira. Ishillee wannan as booda jaartii taajee wajjin jiraatu. Wal amannee naaf ishiin gana wajjin jiraannu jechuudha. Kanaaf jecha inni mucaalleen irraa hiikan jedhanii hidhallee irraa hiikaniit uffatallee itti irraa ejjanii jechuudha uffata. Isaaf bini itti kaanii taa'u jiraachudha. Wallaahi garuu inni kun balleesse wallaahi akka badii isaa yoo ilaale ammaan kana fuula ijaan duran taa'u. Baatiin adda utuullee baatii ramadaanaati baatii araaramaati. Kanaaf jecha waa hedduu yaadatin raamata isaa godhe jechuudha. Galakkisaa jiru. Taanatti gadaan natti aaree
hatta wala anaree jira jooge hundana naraa qabu jiranii so kameraan kan dura jira akkana gallaqta innis waan takka jire mijaa kun yoo kai asii gabbee akkam nu godha yaadumaa seenee jiru kanaaf jecha jarjarree gadi lakkifnu yookaan hara mootummaatti qabsiifna yookaan nama biratti hafnet wanni goonaa jedhu kunis yaada dha garuu innis haa galatumu an duraanis wanni jeen mijaa kana akkatti nazabinaadha hiitanii himtuminaadha takka hidharraa hiikadha takka ifirraa gallakkisaadha yookaan mootummaa qabsiisaadha jeen ansan hundi caalaa maalifi mootummaan tarabbitti yoo irraayi mootummaan tarabbitti yoo alaa ansan rabbiratti dhiise ta'u gochu inni narratti argee sarabbii biyaa kanaaf hojjaan obbeettii isallee fudhatee silaa deeme narraa deeman isaa lachuu haalaan natti waan daschaa takka maalifi amma kana as booda garaa nagaatii wajjin jiraachuun hin jirtu jira keenya. Kanaaf jecha akkam goonammaan tana akka ittiin wajjin haa deemtu nan isaan dhuganii wajji isin harka jedhee viidiyoo sana irratti dhaqaadhaa daawwadhaa chaanaala uumsanii hojjetan jalatti. Takkanaatti kanatti gaa gadaanis lolu jira waan kana akka isaan qabu dargaggoo biyyaa kana jirra yeroo mara yaa'ii guddaa yaa'iidhaan tulluu je karaas inni kun yoo asii gabbee akkasitti waadaa nu seene akkasitti yoo jireenya isaa barbaade jechuudha yoo jireenya isaa barbaade yoo lubbuu isarraa haajaa qabaate dubbiin tun bakka lubbuu geesse as booda ammaan raafata waliin amma yoo as booda wayii takka dhufte lubbuu namaatiif ba'a wallaahi kanaafuu cindile yoo karaa nagaatiin akkasitti deemee dalagattee ilmaan isaa guddifatee waan bareedaa jira akkuma itti nagada. Wanni na gaafatanii jechuudha amma asirratti wanni na gaafatu amma asirratti hin jirtu gurbaa eega gartee ilmaan tana nin gadiin dhiisaa itti hojjetaa bara karaa gabaabamoo dubbiin walitti irratti illee dhidhiisin hin jirtu masulumin irraa fudhattee akka baantu gartee hakachiiftee nin gadi irraanii fudhattee jechuudha gadiin dhiisaa jettee jirta numa kochiisu maanta jaartii teetillee gartee duraanis gartee ilmaan keetiiti feetuni bulfattaa tana isiis feetu irraa ariitaa tanaa sannan takalu taasisaatiin gartee isa ofuu keessa jaalan takalu laakiin immoo wanni gartee si dhaama masuluminaa gartee irraa fudhachaa wanni biraatillee si nanaarsinan tana duraasan gartee waan biraatii mitoonni si nanaarsin waan kun yoo gartee ati kanuma gadhiisuu nama gartee kamatti namni gartee nama gartee gochan taane nama isa kana amantii irraa hin qabne tokko hammaan tana gocha kana sirriitti kan akkan gadhiifte jechuu ofiin sitti zaalani malee waan biraatiif waan ta'eef kanaafuu amma isa eega gadiin dhiisaa jette obboleettiin isaatiillee kun jaartiin teessillee tas teessu waan akkanaa kana gartee gana akka ittiin deemine gootaniituma an beekadhu keessa jiru jechuun masulummaa irraa fudhachuu gubbaa soddaa keessatti ammallee karaa duraamummaa soddimmaadhaami soddaan tirfiidha soddaa fi hudduun tirfiidhaniiti akkasumatti gartee walumaan tirfeeffadhuuti soddaan najisni garaa onnarraa fuuti soddaan yaadi soddaa keeti taanaan nuti immaan tana waan ta'u akka gartee inni waan hin taane gartee fedhu jirta malee gurbaa yookaan silaa gartee bidiruu kumbaa khasiibii godhanii yookaan morma sarara dhaabbatanii gadi ableedhamu amma taanaan takaluuti garuu wanta rabbii qofa laayiti malee kan soddaan jeen soddummaa isaa onnarraa hattu wallaa ala soddaa taanaan wallaa namni soddaati soddaati namni hayyee gaamma akkuma waan jettanii gartee an keessatti marabbiisa laayitin raamata kunii malee jiru ammallee dalgota soddummaa isaa kun narraa hattu wallaa narraa hattu hayyee ayyoo dubbatti isaa qootee haa deemu haa tokko nagoon qabee ijoollee tanaa jee waa ijoollee waan tokko na duru qabee na qabbeessa jalatti an soddummaa isaatis narraa hattu an argaa isaan barbaadu wallaa irii birta
Hajjee gaaga kanatti gaddiisuu taate gaa dirqama namni walitti fayyadamu kun. Tarabbisa laayee barraamatan godheefi. Tarabbisan kana kanaa kuma gartee gammachuunis tarabbisan eegalaate gaa walumaan jiraachuu eega kana taateefu masulummaa irraa fudhattee wajjin jiraachuu. Asirratti ammas osoo dubbiin hin dura wanni jirutu jira gaaffii isin nagaa buttan. Ittillee dubbadhu argaa isaan dura. Wallahi faraqaa daawwattoota keenya nama isin daawwataa dhufa warra akkasaan dhufee natti bu'ee jira du'aa hin hafuudhee karaa yuutubartiin illee koomenti irratti yaada bareedaa du'aa bareedduu nu godhu jira. Ammas akkuma isaaniitu awwanni jiru wallahi gammadee biyyaan isaan irratti naaf gammadan. Gammachuu dhiigaarraa silaa akka isaatiin hin jiru. Menjadi ammas deebi'ee silaa amman tana wanni isin nagaa battan gaafa jalqaba jiru mana handhuura isaanii beektan maallaqa qarshii meeqaa wajjin fuudhe bursaa inni moo qarshii meeqaa wajjin fuudhan. Tana gamma hayyees taakka wanni si gaafa maallaqa fuudhame taakka nagoo chilleen maallaqa isaan gadatti gaafarraan. Akka waan inni isa akkanitee na fakkaatti moo isaa fuudhe hin beekne. Isa akkanitee moo? Isa akkanitee akka waan inni achiin dhaqee na fakkaatti. Borsaa isaa fuudhe. Borsaa keessa kutanii boo maallaqa? Maalani borsuma keessa fuudhama. Achi keessa ilaalan jenne? Borsuma keessa. Maallaqa kun doolaa 2000. Kan doolaa 2000 san daraggeetiin hojii namaa arabaa daraggeetiin dammi gugguddee ijoolletti jettee guddisuu jira. Kaan maallaqa isaaniis bakka inni kaayes nagaa dhabee. Awashee tola. Isaan san Rabbi si haa ta'u jechuuti. Gaafa dhugaa. Ayyee. Rabbi si haa qajeelchu. Ayyee qacolloon nama dhufte ayyee. Isuma bira qacollooni. Sillee haa milkeessu. Ayyee karra dirree qiyaamaa waan nyaataa beekunis nama haa milkeessu. Tanarraa Rabbi si haa baasu. Isiin booda nu dhageessini. Si milkeessee waan qarrara si oofaatan. Ayyee. Qarrara si haa baasu. Ayyee kumaan itti qarree deemeen qaba. Kumaan itti qarree deemeen qaba ayyee. Qarree maa irraa hani kadhattaa sun hayyee meettoo feeti. Akkasitti Ayyee. beekaa maallaqa gurbaattis kashaan taa'u fuutan. Maaluma isaatiin itti dalagdan ida'anii inni sangaa akkam jettan akka gootanii fi akka ta'e. Waaqeeti gaafii bareedaadha gaafatte. Laal duraan dura ta'a jalqabaa jechuudha. Nama haadha manaatiif abbaa manaa jidduu seene gartee. Khalaat. Sanumaatu afaan busheesse. Inni lammaffaan ammoo namuma namaa wajjin dhaabbadhee namaa wajjin waan takka godha jee gartee. Namaa wajjin godhu waan namaa wajjin godhu ni jirti sanumaatu xiqqeessa. Godhamaan sanuma. Godhamaanisuma. Har'a namaatu godhu. Haati mana isaa tanaami. An obboleettii yaamire. An obboleettii dhiiraati wajjin obboleettiin dhiiraa akka obboleessa dhiiraatii fi abbaa isii irraa nafni ni beeka. Dhimmi isii wajjin akaasi. Dhugaadhaan talti dhalaa takka obboleessa isii abbaa isii akka malee jaalatti. Jaarsaa wajjin jiruma sadeen kan namni isin lubbuu dhabduufi. Galoota irrallee wajjin galoota wajjin nama jaalladha. Hojjeroota wajjin galootaanis nama itti beeyta. An amma kadhannoo kun dhufee mire amma dubbii maallaqaatiif hin deemaa beekadhu. Dubbii maallaqaatis bakkuma gaabboleessaa fi abbaarraan talti dhalaa hin hafne san gartee rakkoon itti dhuftuu fi miidhamni itti dhufuu fi dhibeen itti dhuftuu fi wanni itti dhuftu san. Bakkuma takkitti sallaaleetiin beeytaani maallaynis maallayni dhugaadhaa dhufe shantaa keessa duraa lakuma lama. Sanfuun egaa maallaqa kana akkanumatti hin gaa yookaan akka wanti takka siibannee irra sii dabarsina yookaan ammoo tabbaa keetti irra si haa taa'u illee hin jeenan ibbiratti illee qabuun feene hin dafka namaallee hin fadhu arrachi dhaabbachuu kanaaf haa ta'u malee achiin dhaqee jechuun haayattanii malee ibbiratti illee qabuun feene sababa sana irratti wanni dalagamu jiru hundi agaramaatuma jira kallattii garaagaraatiin deemuma jirti duulli namaatis numa jira maallayni sana isa kute yoo jette maallaqa isiidhe tafidde wajjin dhaqee fidee garuu maallayni dhufee maallayni callaan keessaa bee maallaqa kana akkamiin si godhaadhaa mire maallayni dafka kiyyaa waan dalagadhee maal irraa qabaa shantaa waan kiyyaa waan kanarraa maal qabaa maqaa maallaqa kanaatiin dhufanii booda harka wal banne hoo ta'u uffata keetiin agaallee jeeni la waan kiyyaa dafka kiyyaa waa akkaan anfadhutti bakkaan ani si ajajetti waan inni murteeffadhe irratti naa deemetteetiin nillee gorsee hanga tokko boodarra gaa harkan darbu isiidhaa asii gaa jeeni silaa bakkitti harka wal darbanillee ganuma irti ajajameetuma gaa akiraa dhabee dhaqee fi mire
amma irraan tana kanatti dikee warra soddaarra na dhaabdee goluu qullaa na dhaabdee beeyta humaa tunis ni dabarti maalleen isaa akkas ta'e jee ammaan tana isaa kana caalaa'u ani fi buukuyya duraan kuma 500 waniin akkaawunti jaartii irraa fuudhee eegsiraaf iddoo tanaan ziyaaraa deebuu waamee godhuu wanni kun karaa maleedhaan ta'us ani fi buuka saaraa keessaan galee irraan jee Khabirti cuma sani ilma ziyaara deebitee لا برا مقافي فين ديب سايز ني ديب سجرا قولاتي بخنا مير بكن تبدين ستي مجرار amma ya bilang orang dah nama ismadana kuna tu dibilang nama sini oh dah betul gergirin dah benar apa bersani di antan dibde malinu sun kerja isi mah jadi di tempat kesambut isi jen boyta be ni boyta kana gorokte mah terbucu waliin qabnaa waan qiyyaa kana akaawunti irraa du'aanuu qabaa an maallaqa natti kennu akkuma madalaan irra fide kana saniifuu waa ishii takkaa gabbaatee mana arabaa seentee akka arabaa biratti mana arabaa ta'e gartee dhageesse hin garre wanni isiin jettee itti na cabsatte haanis maarii qiyyaa haan masruufa qiyya irraa waan hin kaa jettee naan jette sadii waan maarii sitte isa bira du'a yaa bulee sommaan tana barqa amma dubbii sagantaa sana dubbannee kun amma uleefe kanas keessa dhaabuun isin barbaachisu ya kalau nggak nama kurban dirai kami mi berkurban gede suara mi hama malah sendiri dinamit jadi berani tidak nama maallaqa duuba maallaqa isirraa finna duuba amma maallaqni yaadame maallaqni duuba Sabi ng Jimbo. Ano yung tabi? hayyee maallaqa kana isirraa waan isin ajatti irraa hin bakar rabit dan akat Kung isinis ka guddaa na bira teessuma fuulduree kiyya. wala gabata ni wala gabata Haram natti hin qabu haan maalee kiyya haan masruufa kiyya. ayyakam gona jingam Wanni itti abbaa biratti si argallee jeen. Taka bijaan garan da wallahi. lawan negara itu jujur betul Taka garan sila wallahi. betul gam amma ga rabbi kete beli ka wala sani ya Amma kana nama tokkotti bee hidhaa tijaa turuu naa wayyaadha. Asina diddanii naafisaa sola faan keessanii. Daranaa nas xiqqeessanii nan xiqqeessinaadha. Ambar ma Isallee waan irraan fakkaatu. hayyee maallaa kan kan Waan hidhaa tijaa na deebisa. Asigeer. Sottummaa Asigeer. Asigin jiwa. Asigeer. Rabbi salphata. Asigeer. Ati waa'ee maaliitiif waa'ee maallaqaa sanii mana hunduraa kuma lama. Kuma lameen kan maatti bitta. Yaa kun isin tana bira jirtu miti. Maatti Waanuma isin naan jetteen godheef malee ani wanni itti dabalee godhe hin jiru. nama Kana itu malee- godani ni Eh? nama itu godani mau Nama wajib duraa fi dhimma isii bichaadhaan finne. nama mereka Kana ada wanni waan kana fidees waan deemaa ture namni kan nu laaluu fi namni warri lafarra dubbatus quba qaba. Kana dura marraa meeqa manguddoo hora keessaati waa meeqa godhu jirra. Dadhabameeti boodarra karaa sanatti deebi'e. Isaan kan maanta na bira taa'uun guyyaa tokko manguddoo natti erganii arraga harka isaaniitiin jiraaf haqan dabsu. Guyyaa tokko manguddoo na jala erganii obboleettii isaa san hin barbaanne miyyoo ta'an qabanii deemuu dhiinni biyyaas akkasii naqamuu. Wanni guddaan isii danfisee bakka san geessee akkamitti obboleessa biyyaas caccabsanidha. Namni beekadhu heera fi guuttatee heera namatti deema. Ammaan tana isin jechuudha. Yoo jabaattee akka dalaalaa. Isin jabaasee isin ilaalleerra. Akka fedhe ta'us inshaallah ammaan tana dhumatti beekta. Heera keessan guuttachuudhaaf hanqisuudhaas inshaallah ammaan tana silattuu si gaddiifnaa wattanii miree eegana gaddiiftanii gaafii takkaa filameesiis gaafataniiti. awal gabata ni mereka apa Gaafii takkaa filameesiis mereka kamu godan gaafataniiti. malah sana kamu godan si bisin Akka mo yan dire. Maamilli dhumeera. Mana dua kuma lama. Ha mana tu dari mana? Mana dari gini bitin. Mana kan naik dari umus itu lagi. Hah? Kanish. Apa yang? Kanish ya di dalam itu. Angkara gus apa hai? Hah? Akka keeto duuba. Osoo ijoollee laa waan takka hin gooneef maallaqa osoo uffata ijoollee akkana biraa kun uffata uffataadha jiru. Ijoollee laa waan takka hin gooneef. amma dua maal tu permata iya mau kana rati ka Jala sana ganti aja tuh berarti lu. Amma isa lachuu mana irraa uffata. Isa lachuu. eesatti Ah ini berarti. Dibuun deemtu kamtaa? Dia mau mana ini? Hah? Dia. Hin deemu.
Maa hin deemu. Deemu asitti deema na fayya. Ni fayyitaa ni fayyita obboleessa fayyaanii walitti. Haara fayyada. Jaalatee Awoo gaana hin qaanyeessinaa. Daawwattoota duran hin xiqqeessinaa.